Amma afaanii nuti maariyyoo keessa hin jirtu. Ulaa'ika isaanan sun yaa alladhiina isaanan yaa ishtaraw layaata addunyaa jennaan isaanan jiru addunyaadhaa ittiin maratatan takka jijjiirratan jennaan takka kani qabatanii badala alaakhirati ittiin bakka silaan gartee akhiraa namni rabbitti amane qabatu ittiin ayyee badala silaan akhiraa qabatanii haa mina biratti amate azaabni waa isaan irraan sableeffamu azaabni waa isaan irraan sableeffamu ittiin gaariidha maali azaaba akhiraa san baana azaaba akhiraa san baana inuma inni kama addunyaa kanaafuu jira garte karibuun tana waa'ee jizyaa fi sakaara fi jallaa dillaa fi mahaanaa kaji'uu addunyaa kana inumaa itti hamilee fakkaata isa biratti sharicha kana biratti hin baana boo qaama akhiraa baanaa jennu nuti. Falaa yukhaffafu anhumul azaabu azaabni waa isaan irraan sableeffamu. Isaan waan dhoorgaman jennaan isaan waan dhoorgaman jennaan isaan waan dhoorgaman isaan waan tumsaman isaan waan tumsaman addunyaa kana keessatti xiraata isaan irratti jaabaran azaaba kana kama addunyaa godhe duuba guukkatisa. Haaya nuti immoo akhiruma keessattuu falaa yukhaffafu azaaba azaabni waa isaan irraan sableeffamu. Walaa hum yunsaruun isaan waan tumsaman jechuun gaa ibidda haaliqaa kan irraa wayi dhoorgamaniire manni isaanii ibidduma sanuu taa'u. Wallahi dhugumatti nuti ni kennine nabi Muusaadhaaf ni kennine wallahi nuti dhugumatti nabi Muusaadhaaf kennine wallahi dhugumatti nuti nabi Muusaadhaaf kennine wallahi nuti dhugumatti nabi Muusaadhaaf kennine yaayi alkitaaba kitaaba kennineef jennaani kitaaba tawraa san kennineef jetteeni tawraa sana ni naadiyyumaaf kitaaba san kennineef tawraatii sanii waqaffeynaa duuba nuti ni deemne eega nabi Muusaatii ni deemne ergooleedha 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 ni deemne waateynaa duuba nuti ni kennine Salma Maryamiif ni kennine bayyinaati jechuun hojjawwan ifa galtuu taate kennineef hojjawwan ifa galtuu taate kennineef hojjawwan ifa galtuu taate kennineef jennaan hojjawwan ifa galtuu taate kennineef وأيدناه duuba nuti isa ni jabeessine ruuhil qudusii jibriilii xaahara ta'een jabeessine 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 sataruma isinitti dhufe cufa keessattuu jennaan ayyee sataruma isinitti dhufe cufa keessattuu jennaan ayyee gaar aateenaakum yaa banii Israa'eel akka waan jiru jamaa zufirra xaxxabti ajaa'ibsiisa. Yaa ilmaan Yaaqoob nuti isiniif kenninee mire kennineefi mu'jizaa kennineefi min al-anbiyaa ambiyoota irraa isiniif kennine maa ateenaam waan isinii kennine isinii kennine ambiyoota irraa waan isinii kennine isinii kennine ambiyoota isinii kennine isinii kennine aaya duuba hoo afa kullamaa sataruma jaa'akum isinitti dhufe cufa keessattuu rasuulun rasuulli taruma isinitti dhufe cufa keessattuu yaa gaariidha sataruma isinitti dhufe cufa keessattuu rasuulli isinitti dhufe cufa keessattuu bimaa laa tahawaa waa hin jaalanneen lubbawwan keessa waan hin jaalanneen yaa lubbawwan keessa waan hin jaalanneen sa isinni boontanii sa isinni boontanii sa isin yaaboo boontanii duuba ayyee sa isinni boontanii sa isiniin kunni boontanii yaa'e fafariiqan garii isaanii yaa haayya fafariiqan garii isaanii kazzabtum ni kijibsiiftanii yaa wafariiqan garii isaanii hoo taqtuluun isin ni gattanii garii isaanii isin gattan duuba garii isaanii isin ni gattanii akka Yahyaa faa akka Zakariyaa faa jedhani. Shu'ayyaa ifaa jedhaniiti illee sanillee ni kaasani. Akkasitti garii isaanii ni gattanii, garii ummatoota ambiyootaa ni gattanii. Waqaaluu ni jaayyaa quluubunaa onnowwan keenya jetteen, onnowwan keenya wolfuun jechuudha. Gaammaan tana jammu akka lafa jaan hagoogan waan gartee hagoogamtuudha, hagoogamtuudha. Onnowwan teenya hagoogamtuudha, onnowwan teenya hagoogamtuudha, onnowwan teenya hagoogamtuudha, onnowwan teenya hagoogamtuudha. Bal lakkii, lakkii, Allaatu rahmata isirraa isaan fageessee. Sababaa kufrummaa isaaniitiin Allah rahmata isirraa isaan fageesse akka jiru gartaa. Sababaa gartanii ammaan tana kufrummaa isaaniitiin Allah subhaanahu wa ta'ala rahmata isirraa isaan fageesse. Dubbiin jalatti jiru maal? Ani Khaaliqaa itti jira, Khaaliquma qollofii gartaa jira. Wama san hakayyanii unuma akka waan ofii qollofanii. وقليلا ما تؤمنون، فقليلا ما يؤمنون جيا، فقليلا وما تكشو ما يؤمنون، وما تكشو أمانانية ما زايد ما قوتي. وما تكشو أمانان جرخو، جرخو وما تكشو أمانان. ولما جاءهم وقم إسانتي دفيا kitaabni ogguma isaanitti dhufe, Qur'aanni, Qur'aanni ogguma isaanitti dhufe, Yahudota kanatti ogguma dhufe, Qur'aanni ogguma itti dhufe, Yahudota irratti, Yahudotatti ogguma dhufe Qur'aanni, kitaabun jechuun Qur'aanni oggumatti dhufe keenya kana baana Allah biraa kan ta'e, Allah biraa kan ta'e wasiidha jaa. Kitaabni suni Allah biraa kan ta'e, Allah biraa kan ta'e. Kitaabni suni Allah biraa kan ta'e, Allah biraa kan ta'e. Kitaabni sun Allah biraa kan ta'e jechuudha. Kitaabni sun Allah biraa kan ta'e. Haya, duuba hoo musaddiqun jechuun ammallee kitaabni sun dhugoomsaa haa ta'e jechuudha. Waan isaanii wajjin jiru dhugoomsaa kan ta'e jennaan, waan isaanii wajjin jiru ogguma angarte dhugoomsaa kan ta'e. Ayyee, waan isaanii wajjin jiru dhugoomsaa kan ta'e, waan isaanii wajjin jiru, waan isaanii wajjin jiru dhugoomsaa kan ta'e, waan isaanii wajjin jiru dhugoomsaa kan ta'e. Kazzabuu jechuudha fi isa sanni kijibsiisan. Duuba jarattiin isa sanni kijibsiisani, jarattiin isa sanni kijibsiisan. Kazzabuu fi jarattiin Quraanticha sanni kijibsiisani, Quraanticha sanni kijibsiisanii. Wakaanuu haaluma taanitti yaa kitaabni sun, Quraanni sun isaanitti dhufuun duratti haaluma taanitti yaa yastaftihuuna jechuun tumsa ka barbaadan haaluma taanitti jechuudha. Haaluma gartanii tumsa ka barbaada, yastansiruuna jechuma, ka tumsa barbaadan haaluma taanitti, moohuu ka barbaadan takka tumsa ka barbaadan haaluma taanitti jechuudha. Haaya, tumsa ka barbaadan haaluma taanitti min qablu kitaabni isaanitti hin dhufu, qabla majii maja'a sanitti asis deebi'a. وكانوا haaluma taanitti من قبل، من قبل المجيء، كتاب من عند الله مصدق لما معكم kun isaanitti dhufuun duratti haaluma taanitti yaa يستفتحون jechuun ka tumsa barbaadan haaluma taanitti yaa على الذين كفروا warreen kafre irratti ka tumsa barbaadan haaluma taanitti la ka tumsa barbaadan haaluma taanitti yaa ka tumsa barbaadan warreen kafre xilaata isaanii warreen kafre kanarratti ka tumsa barbaadan haaluma taanitti illeedha kijibsiisanii yaa. Dura maal jaa ture jedhu kun nabiyyi akhira zamanaa keessatti ergamu sani Rabbi nu dhaqqabi ummatoota kaafirtoota mushrika kan irraa waagaa isaanitti kennisan wanta nu cinqani ja'aa ture Rabbi kala. فلما جاءهم جاءهم فلما جاءهم reefun tana zakkarma jee hogguma isaanitti dhufeya كتاب من عند الله مصدق لما معكم جيمire لما معهم jireefun tana ما عرفوا wanni isaan beekan hogguma isaanitti dhufee, wanni isaan beekan hogguma isaanitti dhufeya, wanni isaan beekan hogguma isaanitti dhufe. Wanni isaan beekan kun maal? من الحق، من الحق, haqarraa wanni isaan beekan hogguma isaanitti dhufeya. Wanni isaan beekan haqarraa, wanni isaan beekan ogguma isaanitti dhufeeya. Haqarraa wanni isaan beekan ogguma isaanitti dhufeeya. Kafaruu bihi. Duuba isatti ni kafranii, isatti ni kafranii, isatti ni kafranii. Ayye, waan beekan sanitti kafranii, waan beekan sanitti kafranii. Abaarsi Allah jiraattu yaa. Kafirtoota irratti abaarsi Allah jiraattu yaa. Kafirtoota irratti abaarsi Allah jiraattu. Kafirtoota irratti Allah abaarsi Allah jiraattu yaa. Bi'isa duuba hammaate. Hammaate, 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 hammaate. Mashtaroo. Wanni isaan gurguran hammaate, wanni isaan gurguran hammaate, wanni isaan gurguran hammaate, wanni isaan gurguran hammaate, wanni isaan gurguran hammaate. Bihi maa sanitti kan gurgurani, lubbawwan isaanii hatti gurguran sun hammaate. Wanni isaan lubbawwan isaaniitti gurgurani hammaate, wanni isaan lubbawwan isaaniitti gurguran hammaate, wanni isaan lubbawwan isaaniitti gurguran hammaate. Ayakfuru huwa yakfuru isaan kafruu isaanitii inni sun duuba maalitti yaa waan Allah buusetti kafruu isaaniiti, waan Allah buusetti kafruu isaaniiti, waan Allah buusetti kafruu isaaniiti, waan Allah buusetti kafruu isaaniiti yaa. Baghyan jechuun quudhaa dadhabbiidhaaf jecha, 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 Allah buusuudhaaf jecha jennaan, Allah buusuudhaaf jecha, Allah buusuudhaaf jecha, an yunazzila Allahu, Allah buusuudhaaf jecha, Allah buusuudhaaf jecha, Allah buusuudhaaf jecha, min fadlihi, tola oolinsa isarraa buusuudhaaf jecha, waxii isarraa tola oolinsa isarraa buusuudhaaf jecha, nama buusa nama gartanii irratti buusuu fedhe irratti, gabroota isarraa nama irratti buusuu fedhe irratti Allah buusuudhaaf jecha sanii jecha kam ta'an sanii jecha hasada argamsiisa. Abaa'uu duuba darachan jalatti dachaan duuba dallansuudhani dachaani dallansuudhani dachaani dallansuudhani dachaani dallansuudhani dachaan. Dachaan kun haquma godhatuudha jennee haasofne ammaan dura. Dallansuudhani dacha'anii jarri kun dallansuudhani dachaan. Jarri kun dallansuudhani dacha'anii jechuun dallansuudha haqa godhatanii yaa. Dallansuu isaan irratti jechuun maa ghadabin jechuun dallansuu isaaniitii wajjin, dallansuu isaaniitii wajjin jechuun amma Nabi Muhammaditti kafranii mire ammaan duratti jechuun amma Nabi Muhammadii fi aaya Quraana kanatti kafran ga'a. Ammaan duratti hoo aaya Nabi Isa fi Injiilitti kafranii jiran duuba. Gaafa sanitti dallansuu argatanii mire har'asoo dallansuu mookam kan akkatti haqa godhatanii kanaan deebi'anii takkaa'u haa. Walilkaafiriina duuba kaafirtootaaf taadha, kaafirtootaaf taadha, kaafirtootaaf taadha, kaafirtootaaf taadha. Azaabni xinneessaa ta'e kaafirtootaaf taadha, azaabni xinneessaa ta'e kaafirtootaaf taadha. Azaabni xinneessaa ta'e xiqqeessaa ta'e kaafirtootaaf tahaadha jedhuuba. وإذا قيل لهم جنان أبو إذان جامع أمنان أبو إذان جامع وما الله بوزت أمنان أبو إذان جامع وما الله بوزت أمنان أبو إذان جامع طالبها ما قراني كيس تعظيم أجر أمره كفني بلاغة دبين سنكينتي وما الله بوزت أمنا مقايزان دوينو قرآن تجسنتي مي أمنا مي أمنا وانا الله بوزت أمنا وانا الله بوزت أمنا أكي خن أبو إسان جامع تكاو كتب سابقة أمنا أبو إسان جامع تكاو وانا الله بوزت نبي محمد رت قرآن متو أمنا أبو إسان جامع آلوني جان دوبا نؤمن دوبا نتني آمنا. وما نرتب ومتي أمنا الدين وما نرتب ومتي أمنا وما نرتب ومتي أمنا الدين توراة متي أمنا الدين اسم دقوم سنايا. ويكفرون دوب حال كفرانية ويكفرون دوب حال كفران بما وراءه واني سنتينتي واني سنتينتي واني سنتينتي على كفرانيتي واني سنتينتي على كفرانيتي ويكفرون حال كفرانيتي بما وراءه واني سنتينتي بما سوى وراء خنا معنا سوى جوجل وراء ما نبكم إساتيو ديمنيو آية ما خلفي إسا gaariidhaan waan gartanii khalfii isaa jechuun kan waraanni kun آية وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة ورائي معنى أمامك لا ويكفرون على كفرن بما وراءه وان إيجا ستي على كفرن جيش وان إيجا إساتي تيجرته إيجا توراتي سنيتي خطي کرتے حقاو کرتے بما وراه بما سوا وان إنسان تهين کرتے حالة كفرانيني أكنا جاني وهو الحق حالة والنسان اتكفران كوني جنان تقاتيا حالة والنسان اتكفران كوني جنان تقاتيا هاي مصدقان رقم سالتين جنان لما معهم وان وجين جروتين قوم سالتين وان وجين جروتين قوم سالتين وان وجين جروتين قوم سالتين سنغاتمالتين سنغاتمالتين دبين سان جنتو يو خدغا تاتو تاتي قل يا محمد وميجيا ليس مي معلومات جچا غتن جتين مي معلومات جچا غتن أنبيوتا الله مال جچا غتن جچ ريفون تنلي غريني غتني لفا خايه ميره مي أنبيوتا الله حغتن ساني مي مال جچا غتني أمان درتي مال جچا غتني أمان درتي مال جچا غتن جچ إن كنتم مؤمنين إسيوني بخامن تنتاتني إن كنتم مؤمنين إيسي يو خامن تنتاتن جتون بكتابكم جنة يو خطاب خيسانيتي خامن تنتاتن مالك جتن آيه والله لقمتي زنيتي لبيت موسى لقمتي زنيتي لبيت وجواني فقلتو تاتني زنيتي لبيتني وجواني فقلتو تاتني زنيتي لبيت جواني فقلتو تاتني سنتي دفي جواني فقلتو تاتني سنتي دفي آي حقاو مو معجزواني فقلتو تاتني والله لقمتي سنتي دفي ثم اتخذتم إيغنا إسني قراتاني دبيتشا قراتاني إيغا إسا غرتي إيغا إني غرتي غرت أورتي ديموتيغا كناميري قد ذهب إلى توري سنغا eega inni gara isaan gara xuuritti deemuutii dibicha gartee qorattaniiya takkaa'oo summa taqaltum takkaa'oo isinni godhattan alijle dibicha godhattan min ba'dihi eega isaatii eega inni deemuutii ilaahan goona gaafa mafuulaa isaanii barbaada ilaaha godhattanii maabuuda godhattanii aya haala isin duuba miidhoo taataniini haala isinii lubbuuwwan teessan miidhoo taataniini haala isinii lubbuuwwan teessan miidhoo taataniyya haala isinii lubbuuwwan teessan miidhoo taataniyya. وإذا أخذنا hogguu nuti mallee gartee qabne mee yaadadha واذكروا yaadadha واذكروا yaadadha وإذا أخذنا hogguu nuti ammaan dura qabne yaa أحدي خيزن وقوني في نتي قامني خيزن وقوني نتي قامني أحدي خيزن وقوني نتي قامني دبرتني جرامي أحدي خيزن وقوني نتي قامني جيشورة دوبا ورفعنا نتي دوبا وقول فوني قبا خيزن وقوني في الفوني أوريسن وقوني في الفوني غارا خهرما خيلي جا اللي جا سنگرته. Hani gartee ammaan tana Tawraatii gaa Rabbiin irratti kennee Nabi Muusaa irra dubbise san. Isuma san hogguuniif nuti ol fuunee. Maal jedhaniin khuzuu jedhanii ni bar. Qabadhaa qabadhaa. Qabadhaa jenneeni waqulnaa ni jenne khuzuu qabadhaa jenneeni. Waan nuti isinii kennine qabadhaadhaaya. Laalkati jedhanii. Waan isinii nuti kennine qabadha. Fudhatan moo fudhatan ni fudhan. Fudhatan moo fudhatan ammallee irra deebi ni fudhatan ni fudhatan. Numarraa haasa. Khuzuu qabadhaa jenneeni maa aateenaa waan nuti isinii kennine biquwwatin jabeenyaan qabadhaa jenneeni. Wasma'uu dhagaa dhagaa isin. Dhagaa gurraa mawaa'ida dhagaa jechuudha. Mawaa'ida dhagaa jechuun maal jechuudha? Bihaasatil basarii dhagaa jechuudhaan miti. Kamasala alladhii yan'iqu bimaa laa yasma'u la du'aa waldaa. Akkasii miti. Maal jechuu malee? Mawaa'ida dhagaa jechuun gorsawwan dhagaa jechuun eebalaadhaa eeja'aaya. Hujii jijjiira. Qaaluuni jan sami'naa qawlaka jecha kee nuti dhageenye. Wa'asayna amraka amrii kee khallafne. Rakkoon jarri kun qabu maali? Ammuma taqabballee jedhani amma dinneen tun maali? Hanqanumatti. Jarri rakkoo jira. Jarri warra shirkiitii mire. Wa ushribu. Bar jarattiin ni obaafamanii. Onnowwan isaanii keessatti obaafamanii. Haaya jarattiin banni obaafamanii. Haaya jarattiin banni obaafamanii. Fi quluubihim onnowwan isaanii keessatti obaafamanii. Al-ijla. Hubba al-ijli jedhaniin duuba. Hubba al-ijli jaalala gartee dibichaatiif onnowwan isaanii keessatti obaafamanii. Waan santu keessaa burru jeekatu mul'ata laala. Sababaa kufrummaa isaaniitiif jecha laala. Bar waan santu keessa jiraanii. Sababaa kufrummaa isaaniitiif jecha bari obaafamanii. Kanaaf jecha akkana jedhanii. Qul ji bi'isa maa ya'murukum. Bi'isa hammaateya. Bihi waan itti wanni isin ajaju. Wanni itti isin ajaju imaanukum. Wanni imaanni keessan itti isin ajaju hammaatee fokkata. Wanni imaanni keessan itti isin ajaju maa faa'iluma godha akka wanta Wanni imaanni keessan isin itti ajaju hammaatee fokkatee. Bi'isa hammaatee huwa shay'in hammaatee maa gama shay'i ya'murukum isin ajajuutii bihi maa sanitti ka isin ajajuuti imaanukum imaanni keessan ka itti isin ajajuuti hammaate. Imaanukum ka faa'ila ya'muruuta. Bi'isa hammaate maa ya'murukum bi imaanukum wanni imaanni keessan itti isin ajaju hammaate. Bi'isa hammaate huwa shay'in hammaate maa gama shay'i ya'murukum isin ajajuuti bi maa sanitti ka isin ajajuuti imaanukum imaanni keessan ka itti isin ajajuuti hammaate. In kuntum mu'miniin isin yoo ka amantan taatan kitaaba keessanitti bo. Isin kitaaba keessanitti ka amantan yoo taatan. In kuntum mu'miniina bikitaabikum kitaaba keessanitti ka amantan yoo taatan. Yoo imaanni dubbii aseenaa samiinaa wa aseenaa kanama godhachiisu taatu. Namoonni akkanaa kun kitaaba keenyatti amannee ka biratti kafre kan jennu yoo taatu. Aboo waa imaana ajaa'ibaati kam kitaabni nu waan ajaa'ibaa dubbatee kam kitaabni kana maali?